maqaballeessi namni dhuunfaa nama Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee irratti taasise miidiyaaleen hawaasaa garaagaraa wal harkaa fuudhanii daddabarsaa turuun isaanii ni yaadatama. Kanuma hordofee jiraattonni magaalaa Shashamannee fi miseensonni koree qindeessituu sagantichaa yaada isaanii kennaniiru. Ijoon yaada isaanii akka armaan gadiitti cuunfameera. Kaayyoon nama dhuunfaa maqaballeessii kana taasisee maal akka ta'e ifatti wanti beekame akka hin jirre ta'us dhugaan ture garuu akkasi. Tokkummaa waldootii kiristaanaa magaalaa Shashamannee fi kaawunsiliin magaalichaa Kiruseedii sana irratti nama Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee fi tajaajiltoota waldaa Araara Waaqayyoo Addunyaa yookaan TV Araaraa malee keessummaan biraa kamuu affeeramanii akka hin turre mirkanaa'eera. Qindeessaa sagantichaatiinis wal qabatee Raajii Masarat bilbila hin kaasanu isa jedhuuf bakka bu'aan koree qindeessituu sagantichaa bilbilaan wal hordofuu irrayyuu darbee fuula fuulaan Raajii Masarat Taayyee wajjin haasaa akka turan beekameera. Saganticha gaggeessuuf waggoota 2 akka hojjetamee fi namni Waaqayyoo gaaffichi dhiyaatee fi waggaa lammaffaa isaatti kallattii Waaqayyo isaaniif kenneen saganticha irratti argamanii tajaajiluuf murteessuun isaanii beekameera. Saganticha irratti argamuu fi haa ta'u saganticha irratti erga argamanii booda namni Waaqayyoo kun eenyuunuu saantima tokkollee akka hin gaafannee fi ofii isaanii fi gurmuu tajaajiltoota isaan duukaa tajaajiluu dhufaniif baasii geejjibaa guutummaan guutuutti kan kaffalanii fi kaffaltii hoteela kireeffamuu fi kaffaltii nyaataallee guutummaan guutuutti kaffaluuf hojii gaggeessaa hoteelichaa haasofsiisuu isaanii dhaga'uun koreen qindeessituu gidduu galanii kadhannaadhaan akka yaada isaanii jijjiiranii ofiif kaffalan eerameera. Gama biraatiin immoo yaadni ka'ee naanna'aa jiru kun yaada nama dhuunfaa amantoota itti lallabaa turan sanaaf gowwoomsee isaan biratti fudhatama argachuuf ka'ee yookaan ajandaa jibbaaf maqaballeessii nama Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee irratti yaada waldaa kamuu kan bakka bu'e akka hin taanee fi raajii Waaqayyo kaase nama Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee irratti komeen waldaa kiristaanaa kamuu irraa yookaan waldaan kiristaanaa yaadicha ilaalchiftee ibsa miidiyaaf laatte akka hin jirre beekameera. Kanaafuu televizyiiniin Araaraa hordoftoota isaatii fi fayyadamtoota miidiyaa hawaasaa maqaballeessii kana arganii dhagahan maraaf ergaan inni qabu kanneen armaan gadiiti. Tokkoffaa maqaballeessii dhuunfaa namni Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee hiriyyaa kooti jedhee dhageettii argachuuf afaan isaa saaqqate kun obbolummaa Kiristoosiin keessatti akka amanaa tokkotti waliin qabu irraa kan hafe waltajjii kamirratti Raajii Masarat Taayyee waliin tajaajilee kan hin beeknee fi hariiroo dhuunfaa kamuu kan hin qabne akka ta'e beekamuu qaba. Lammaffaa namni kun tarii jibba dhuunfaa keessoo isaa yoo ta'e malee nama Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee waliin lola dhuunfaa kanaaf isa kakaasu akka hin qabne haa hubatamu. Sadaffaa dubbiin miidiyaa keenyaan darbee jiru kunis hawaasa keenya burjaajii irraa hambisuuf malee haasaan nama dhuunfaa kanaa jireenyaaf amala nama Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee waliin akka wal hin qabanne hawaasni bal'aanis Waaqayyos dhugaa baatuudha. Arfaffaa nama dhuunfaa kanaan bakka jiranitti Waaqayyo araara siif haa godhu garaa jaalalaa siif haa kennu jenna. የተደረገው ስም ማጥፋትና የ2017 የሻሸመኔ ክሩሴድ አዘጋጅ ኮሚቴ ምላሽ እንደሚታወቀው የግለሰቡን በእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ ላይ የተደረገው ስም ማጥፋትን ተከትሎ የተለያዩ ማህበራዊ ሚዲያዎች ተቀባብለው እያሰራጩት እንደሆነ ተደርሶበታል። ይህን ተከትሎም የሻሸመኔ ከተማ ነዋሪዎችና የክሩሴዱ አዘጋጅ ኮሚቴ አባላት ሐሳባቸውን ሰጥተዋል። የአስተያየታቸው ጭብጥ ሐሳብም በጥቅሉ እንደሚከተለው ተቀምጧል። የስም አጥፊው ግለሰብ ዓላማ በግልጽ ባይታወቅም እውነታው እንደሚከተለው ይሆናል።
የሻሸመኔ አብያተ ክርስቲያናት ኅብረት ካውንስል በተደረገው ክሩሴድ ላይ ከእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ እና የአራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተ ክርስቲያን ወይም አራራ ቲቪ አገልጋዮች በስተቀር ሌላ አንዳችም ሰው ተጋብዘው እንዳልነበረ ተረጋግጧል። የዝግጅቱን ሁኔታ በተመለከተ ነቢይ መሰረት ታዬ ስልክ አያነሱም ለሚለው የዝግጅቱ ኮሚቴ ተወካይ ከመከታተል ባለፈ ከነቢዩ ጋር ፊት ለፊት ሲነጋገሩ እንደነበር ታውቋል። ፕሮግራሙን ለማካሄድ 2 ዓመት እንደወሰደበትና ተጠይቆ በሁለተኛው ዓመቱ እግዚአብሔር በሰጠው አቅጣጫ የእግዚአብሔርም ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ በፕሮግራሙ ተገኝተው ለማገልገል መወሰናቸው ተነግረዋል። በዝግጅቱ ላይ ለመገኘትም ሆነ ከዝግጅቱ በኋላ ይህ የእግዚአብሔር ሰው ማንንም ሳንቲም እንዳልጠየቁና ከዚያም አልፎ የአገልጋዮችን የምግብና የመኝታን ወጪ ሙሉ በሙሉ ለመሸፈን የሆቴሉን ስራ አስኪያጅ በማነጋገር ላይ ሳሉ አዘጋጅ ኮሚቴው ሰምቶ በልመና ጣልቃ ገብቶ እንደከፈለም ተጠቅሷል። በሌላ በኩል ምዕመናኑን በማታለል ተቀባይነት ለማግኘት የጥላቻና የስም ማጥፋት አጀንዳ በእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ ላይ ለማሰራጨት የተነሳው የዚህ ግለሰብ አካሄድ ግለሰቡን እንጂ የትኛውንም ቤተ ክርስቲያን የሚወክል እንዳልሆነ ወይንም የእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬን ነቢይነት የሚጻረር ከየትኛውም ቤተ ክርስቲያን ለመገናኛ ብዙሃን የተሰጠ መግለጫ እንደሌለ ተገልጿል። ይህን የስም ማጥፋት አካሄድን ተከትሎ አራራ ቲቪ ለተከታዮቹና ለማህበራዊ ሚዲያ ተጠቃሚዎች በሙሉ የሚተላለፈው መልእክት የሚከተለው ነው። አንደኛ፣ የእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬን ጓደኛዬ ሲል ለማሰማት የሞከረው ከነቢዩ ጋር በክርስቶስ ውስጥ እንደ ማንኛውም አማኝ ካለው ወንድማማችነት በስተቀር ምንም አይነት ግላዊ ግንኙነት እንደሌላቸው ልብ ሊባል ይገባል። በሌላ በኩል ደግሞ ምናልባት በውስጡ ካለው ግለሰባዊ ቅናትና ጥላቻ በስተቀር ይህን ሰው ለዚህ አነሳስቶታል የሚባል ከእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ ጋር የነበረ አንዳችም ግጭት እንደሌለ ሊታወቅ ይገባል። ሶስተኛ፣ በመገናኛ ብዙሃን እየተሰራጨ ካለው ከዚህ ውዥንብር ቅዱሳንና ተከታዮቻችንን ለመታደግ የተሰጠ ምላሽ እንጂ የዚህ ግለሰብ ንግግር ከእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ ሕይወትና ባህሪ ጋር ምንም አይነት ግንኙነት እንደሌለው ህብረተሰቡም ሆነ እግዚአብሔርም የሚመሰክር እውነታ ነው። አራተኛ፣ በመጨረሻም ለዚህ ግለሰብ ባሉበት የእግዚአብሔር ምሕረት እንዲሆንለት እና ጌታ የፍቅር ልብ እንዲሰጠው ጸሎታችን ነው። kabajamtoota daawwattoota keenya nagaa fi ayyaanni waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaa guyyaa har'aa keessummoota addaa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Turtii gaarii nu wajjin. Egaa kallattimaan gara keessummoota keenyaatti isin dhiyeessaa. Keessummoonni keenya nu gidduu jiru. Mee keessummoonni keenya maqaa isaaniitii fi iddoon isaan irraa dhufan wajjin wal isin barsiisaa nu wajjin tura. Baga nagaan dhuftan. Maqaa keessanii fi iddoo irraa dhuftan. Maqaan koo Qees Girmaa Naggasaan jedhama. Waldaa Kiristaanaa Warra Wangeelaa Makaana Yesuus Shaashamanee Afaan Oromoo irraan dhufe akka hojii gaggeessaa waldaa sanaati. Darbee kaawunsilii godina Arsii Lixaatti itti aanaa hojii gaggeessaa kaawunsilichaati. Tole, eebbifamaa. An maqaan koo Taarikuu Tusaa jedhama. Waldaa Guutuu Wangeelaa Tootaalii Shaashamannee irraa tajaajila. Faarfannaadhaan tajaajila. Tole, galatoomaa. Maqaan koo Luba Waaqjiraa Mulgeetaan jedhama. Waldaan irraa tajaajilu waldaa Warra Wangeelaa Makaana Yesuus biiftuu Shaashamanneeti. Achitti luba adda dureedha. Akkasumas barreessaa maanguddoota waldaa kiristaanaati. Dabalataan immoo gaggeessaa kaawunsilii magaalaa Shaashamannee irratti barreessummaadhaan ni tajaajilaa jechuudha. Ani maqaan koo Gammachuu Teffoon jedhama. Waldaa Kiristaanaa Warra Makaana Yesuus Afaan Oromoo Shaashamanneeti. Tole, Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa keessummoota keenya guyyaa har'aa qophii sagantaa keenya irratti marii ijoo
adda duree ta'e irratti akka mari'annuuf gidduu keenyatti waan argamtaniif Waaqayyo isin haa eebbisu jecha. Waggaa tokko dura gurraandhala 13 hamma 16 bara 2017 irratti akkuma beekamu kiruuseediin guddaan tokko magaalaa Shaashamannee irratti gaggeeffamee ture. Mee waa'ee kiruuseedii hafuuraa guddaa magaalaa Shaashamannee irratti gaggeeffame irratti yaada qabdan gabaabinaan kallattimaan gara luba qees Waaqjiraa Mulugeetaatti isin dabarsa. Tole carraa kennitaniif baay'ee galatooma Waaqayyo isin haa eebbisu. Akkuma jedhame gurraandhala 13 hanga 16tti konfireensii hafuuraa guddaatu magaalaa Shaashamanneef naannoo ishee kana keessatti gaggeeffamee ture. Konfireensii hafuuraa gaggeeffame kanarratti nama Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee fi tajaajiltoota isaa wajjin ta'an waldaa araaraa Waaqayyoo gara magaalaa kanaatti affeeramee ture. Affeerraa yeroo sana ture keessatti akka salphaatti tajaajilaaf isa argannee hin turre. Xalaadhaan jalqabuma gaafa Raajii Masaratiin garanatti affeeruudhaaf koreewwan kaawunsilii magaalaa Shaashamannee fi kan Arsii godina Arsii lixaa wajjin waliin ta'uudhaan kadhannaa yeroo dheeraa fi marii yeroo dheeraa booddee erga irratti walii gallee gara sanatti xalaan akka ergamu ta'e xalaa gara sanatti erga geessine booddee isaanis kallattii dhimmi ilaaluuf waldaa sana keessatti konfireensii namoonni keessummeessan dhimma konfireensii irratti kan hojjetan gahee hojii gurguddaatu jira jechuudha waldaa sana keessa. Dhimma konfireensiidhaaf namni taa'ee jira. Qaama dhimmi ilaallatu bira erga xalaa galchine booddee deebii isaan nu kennan irratti kadhannee yoo Waaqayyo lafa sanatti nu erge waan annee dubbannu yoo Waaqayyo nutti hime qofaadha dhufuu kan dandeenyu jedhanii yaada nuu kennanii turanii nus yaada isaanii kana fudhannee gara kadhataatti deebine turtii waggaa tokkoof walakkaa akkas kan ta'uun booda konfireensii kana Waaqayyo gara kana dhufanii akka isaan tajaajilanii fi affeerraan Waaqayyo biraa isaaniif ta'e isaan erga Waaqayyo irraa dhaga'anii booda gara keenyatti bilbilanii akka konfireensii sana Waaqayyo eeyyamu nutti himanii sana booddee koree keenyaa wajjin gara hojiitti seennee konfireensii sana akka isaan gara dhufanii Waaqayyo milkeessuuf gara hojiitti seennee jechuudha. Magaalaa kanatti konfireensii kana yookaan kiruuseedii kana kan qopheesse kaawunsilii magaalaa Shaashamannee fi kaawunsilii godina Arsii lixaatti waliin ta'uudhaan qopheesse jechuudha. Eebbifama isin yaada addaa kan dabalataa qabaattan luba Girmaa. Yaada addaa yaadni lubni waajjiraan haasa'e akkuma jirutti jiraatee kaawunsiliin godina Arsii lixaatii fi kaawunsiliin magaalaa Shaashamannee yeroo dheeraatiif erga irratti mari'atee booddee gara Naqamteetti nama erguudhaaf murteesse. Jara kana waammachuudhaaf jara kana nu barbaachisa jennee murteessinee eentaramu jennee lubni waajjiraan akka raqee isaan kana qaamaanis nu wajjiniin isaanii wajjiniin dubbatee isaanis gara kana akka dhufanu maree irratti gaggeessineera. Ergaa maree irratti gaggeessinee luba waajjiraa erginee lubni waajjiraa maaliin nu dhufa jedhee eegaa ture. Lubni waajjiraa haala kadhannee isinii deebisna jedhanii guraandhala guyyaa 13 hanga guyyaa 16tti akka sagantaan sun murtaa'ee dhufanii nutti himanii nus gammachuudhaan fudhanne ergaa gammachuudhaan fudhanne immoo waldaan araaraa Waaqayyoo kuni gara keenyatti tiimii isaa wajjiniin sagantaa kanaaf jedhanii dhufuu isaanii argineerra. Kanattis gammanneerra. Sagantichis yeroo gaarii, yeroo namatti tolu, yeroo hojiin Waaqayyootti hojjetamu yeroo gaarii akka ture adda dureedhaan gaggeessaa kan ture kaawunsilii godina Arsii lixaatii fi magaalaa Shaashamanneeti. Akkasuma koree garaagaraa akkuma lubni jedhanii koree garaagaraa itti ijaarree isaanii wajjin hojii kana gaggeessaa ture. Egaa yaada dabalataa akka nuuf kennitan barbaada luba Waaqjiraa Mulugeetaa. Sagantaa kiruuseedii guddaa magaalaa Shaashamannee qophaa'e kanarratti akkuma beekamu tajaajilaan affeeramee dhufee Raajii Masarat Taayyee fi akkasumas tajaajiltoota waldaa araara Waaqayyoo isaan wajjin tajaajilu affeerree turre jettu. Dabalataan immoo tajaajilaan isin kiruuseedii hafuuraa guddaa kanarratti akka tajaajilaniif isin affeertan yookiin immoo xalayaa laattaniif jiru. Galatooma kiruuseedii magaalaa Shaashamannee irratti qophaa'e kanarratti akka koree kaawunsilii magaalaattis ta'e akka koree godina Arsii lixaattis kan nuyi irratti kadhannee fi
kan nuyi irratti walii gallee gara magaalaa keenyaa dhufanii yoo tajaajilan akkuma kaleessa dheengaddaa karaa abboota keenyaaf karaa garaagaraa Waaqayyoo hojjechaa ture. Karaa nama kanaas Waaqayyoo akka inni hojjetu ergaa isaatti waan amanneef raajiin masaratii gara kana dhufee akka inni nu tajaajiluuf irratti walii galle jedhee duraan si ibsuuf yaaleera. Akkuma kana immoo guyyaa waamicha kanaa waamichi kun dhufee garanatti raajiin masarati tajaajiltoota isaa wajjin dhufee akka nu tajaajilaniif afeerraan kan godhameef xalaan kan barreeffameef waamichi kan godhameef raajii masaratiif tajaajiltoota isaa qofaadha jechuudha. Raajii masaratii wajjin tajaajiltoonni biraa yookaan waldaa biraa irraa isaa wajjin gara magaalaa kanaatti afeerre yeroo sana faarfattoota dhufanii faarfataniin alatti namni tokkoyyuu afeeraa kan gooneef hin jiru, kan afeerames hin jiru. Waldaa araara Waaqayyoo qofaadha gara kanatti kan afeerre. Abbaan gaggeessaan waldaa araara Waaqayyoo immoo raajii masaratiidha. Raajii masaratii qofaadha gara kanatti akka inni konfereensii guyyaa 3 kana nu tajaajiluuf afeerraa kan laannee fi innis Waaqayyoo irraa dhaga'ee gara kanatti dhufee akkuma sila dubbachuuf yaallee guyyaa 3 nu tajaajilaa turanii. Tajaajila isaan tajaajilan keessatti Waaqayyoo dinqii milikkita garaagaraa baay'ee konfereensii irratti cabaan fayye, konfereensii irratti duudaan baname, konfereensii irratti dinqiif maalaleen gurguddaan ta'eef lubbuun haaraan hedduun gara mootummaa Waaqayyootti dhufanii fi konfereensii yeroo Waaqayyoo ergaa gurguddaa guyyaa sanbata guddaa isana dubbate guyyaa dafinoo yookaan hojja duree sana raawwiisaa gurguddaa persentii 90 ol konfereensii irratti argine magaalaan keenya itti bilisa ba'umsa guddaa argatee fi boqonnaa haaraa argate qilleensi isaa qulqulluu ta'ee konfereensii milkaa'aa ture jechuudha. Tole Waaqayyoo guddisee isin haa eebbisu. Tajaajilaan isin xalayaadhaan yookiin immoo tajaajilaan isin kallattii biraarraa affeertan gonkumaa akka hin jirretti dubbachaa jirtu. Mee asirratti yaada dabalataa qabdu isin lubu? Akkuma lubni waajjiraan jedhee anis hojii sana gaggeessaas kan turedha. Jalqabaa kaasnee amma dhumaatti wajjiniin kan turedha. Nuyi akka kaawunsilii godina Arsii Lixaattis ta'ee akka kaawunsilii magaalaa Shaashamaneetti namni nu affeerreef tajaajila sanaaf namni nu waamne waldaa araara Waaqayyoo qofa dhugaadha. Eenyuun iyyuu waamne eenyuunis immoo waamuu hin barbaanne yeroo sana sababiin isaa isaanumatti ergine waan ta'eef isaan tiimii isaanii wajjiniin akka isaan dhufanuu fi hojii kanas akka isaan hojjetanuu isaan affeerreera. Isaanis immoo nama biraas fidanii hin dhumne faarfattootaan ala. Faarfattootas nuyi faarfattoota eebaluuf eebalu fakkeenyaaf kabaan faarfata Paawulos isaan kuni masfiin guutuu faani isaan kuni isaanii wajjiniin dhufan. Isaan toffeeree fi nu isaan iyyuu hin affeerre. Isaan toffeere. Isaan affeere kan ammoo nus dhufanii tajaajilanii itti gammanneerra kanaan alatti tajaajila affeerre tokko iyyuu qabnu akka keenyatti. Eebbifamaa. Kabajamtoota keessummoota keenya akkuma beekamu affeerraa raajii masarat taayyeetiin magaalaa Shaashamannee yeroo jalqabaatiif kiruseedii afuuraa guddaa bara 2017 affeeraman irratti isaan wal qabatee yeroo ammaatti toora marsarii hawaasaa irratti oduu fi ololli sobaa tokko naanna'aa jira. Isaan wajjin anis affeerramee sagantaa sanarratti affeerramee raajii masarat taayyeetiif bilbilaan haasofsiisee jira namni jedhu akka dhuunfaatti kan dubbatu yeroo dhagahamaa jirudha. Isa kanarratti dhuguma namni kun affeeramee affeerraa irraa isin jala hafee jira moo olola sobaattu marsarii hawaasaarra naanna'aa jira? Mee ammas isinitti deebaa luba Waaqjiraa mee yaada qabdan nuuf ibsaa. Galatoomii akkuma ati jette torbanoota kana marsarii miidiyaa hawaasaa irratti tajaajilaan tokko gara kibbaa kanatti tajaajila gaafa tajaajilu affeeramee gaafa tajaajilu raajii masaratiin tajaajilli isaallee sirrii akka hin taane dabalataan immoo gara kanatti isaa wajjin affeeramee akka ture inni biraan immoo maallaqa hedduu irratti galchaa yoo isin isa galchitan malee hin ta'u kan jedhu ergaa garaagaraatu irra naanna'aa jira. Kana argee guddaan gaddee akka tajaajilaa tokkotti baay'ee natti dhaga'ame namummaanii jechuudha. Maaliif yoo jette tajaajiltoonni baay'een walii isaanii ergaa qabatamaa hin taaneef
feemezii yookaan beekamtii argachuuf jecha qofa maqaa tajaajiltootaa balleessaa, maqaa tajaajila ofii xureessaa, wal xureessaa oolu miidiyaa kanarratti namni tokko odoo inni dogoggoraa hojjete miidiyaa irratti ba'anii arrabsuu irraa yookaan immoo qeequu irraa kaayyoon keenya namni sun akka miidhamneef yookaan akka hin cabneef hawwii qabna yoo ta'e nama sanaaf inni jalqabaa ani oolchuudhaaf maalan hojjedhe jennee yoo ol gaafanne gaarummaa qaba. Inni guddaan namni tokko yoo dogoggore dabalsiifnee dogoggorsuuf ofii dogoggoruun hin baay'ata. Bara dhaloota amma jiru kana keessa maal gochuutu nurra ture kadhachuu fi keessoodhaan waamnee yookiin bira dhannee gorsuu barsiisa dogoggoraa barsiise yoo ta'e ergaa sobaa dubbate yoo ta'e waldaa kiristaanaa rakkise yoo ta'e gorsuu fi kadhachuu fi oolchuun hin danda'ama ture. Wantoonni amma miidiyaa irratti argine taajjabne garuu raajii masaratiin garanatti kan afeere akkuma isin jenne koreewwan yeroo sana afeerraa godhaniif xalaa nama geesse isaa sobsiise keessaa ani nama tokkodha jechuudha. Raajii masarat garanatti gaafa afeerru maallaqa gaafachuu miti garanatti gaafa afeeramee dhufu tajaajiltoota nama 85 ol qabateeti garanatti kan inni dhufe. Tajaajiltoonni nama 85 ol immoo guyyaa roobii laqamtee irraa ka'anii finfinnee bulanii iddoo bultii isaan gaafa sana bulan guutummaa isaa fi nyaata isaan guyyaa sana nyaatan guutummaa isaa kan danda'e waldaa Araaraa Waaqayyoodha. Achii ka'anii erga isaan as dhufanii booda roobii kamisa guyyaa 6 guutummaa tiraanispoortii geejiba isaan ittiin geejibanii dhufanii konkolaataa kan fuudheef boba'aa hundumaa guutee kan danda'e waldaa Araaraa Waaqayyoodha. Guyyaa kana booddee as turan keessa guutummaa booddee deemanii finfinnee bulanii finfinnee irras yeroo iddoo bultii bulanii kan isaaniif kaffalame boba'aan guutame deebi'ee kan gale hundumaa wacii persentii 100 kan shaffane waldaa Araaraa Waaqayyoodha. Kaawunsiliin magaalaa Shaashamanneef godina Arsii Lixaa wacii inni yookaan baasii inni baase wantoota keessoo akka isteejii nyaata isaanii fi iddoo bultii isaanii guyyaa 3 isaan nu bira turan qofaadha jechuudha. Loojistikii kana keessoodha. Isumayyuu waan si dhibee hin dhiisne raajii masarat baajetti xiqqoon nu hanqatee rakkanneetu konfereensii irratti akka inni amantoota nu gaafatuuf isaa sobsiifne. Nu didee guyyaa lammaffaa isaa sobsiifnaan ani jiruu tajaajila kiyyaa keessatti fuulduratti ba'ee konfereensii deemee birrii walitti qabee sin beeku birrii gaafadhe sin beeku kana isinii gaafachuurra ofii makootii bu'aa rakkattan isinii kaffaluu naa wayyaa nuun jedhe utuu nuti hin beeknis iddoo bultii isaaniitti mana siree irra bulanii fi waan nyaatan sana kaffaluu fi yeroo isaan baajata hojjechiisan bakka isaan bulaniif nama isaan bira bulan suni abbaan hoteelaa namni isinirraa nyaatee kan nyaatee dhugee akkamittiin konfereensii dhufee baajata kaffalaa nuun jenneen kadhanneetu akka inni hin kaffalle goone jechuudha. Isuma nyaataaf dhugaatiyyuu kan bultiyyuu jechuudha. Kanaaf I think wacii birrii miliyoona 2 olitti tilmaamamu kan inni baasii godhee dhufee nu tajaajilee dhufuudhaaf birrii nu gaafate hin qabu. Erga tajaajilee xumure innis tajaajiltoonni isaa wajjin dhufan guutummaan isaaniis faarfattoota irratti maallaqa nuyi kaffalleef maallaqa nurraa fudhatanis hin qaban jechuudha. Gidduudhaan gaafii tokko isiniif dhiyeessaa. Otoon dhufin affeerraa kanatti affeerramanii tajaajiluudhaaf dursitanii qarshiin isin raajii masarat taayyeetiif laattan jira moo hin jiru? Nullee maallaqa laanneef hin qabnu isaanillee maallaqa nu gaafatan hin qaban. Nuyi akka keenyatti waldaan akka hojii gaggeessaa kaawunsilii godina Arsii Lixaattis ta'e magaalaa Shaashamanneetti waan beennu waan argine waan hojjennes waan hojjechaa turres waan keessa jirru lubni waajjiraa Mulugeetaa ibsaniiru. Maaliif waan hojjenneera jechuudha waan gooneera jechuudha. Maaliif jarri kun gaafa dhufan irraa kaasanii baasii ofii isaanii baasanii dhufanii nuyi kana sitti gargaarre kana sitti wajjiniin turre waan isaan asitti nyaatanudha isteejii duwwaadha. Keessumatti iyyuu kabajaan obboleessi keenya obbo Biraanuu Tagluu fi Geetuu Warquu akkasumas namoonni biraa akka obboleettunaafaan kan ta'ani keessummaan gaafa namatti dhufee namarraa nyaatee gala malee kaffalee hin galu jedhanii guyyaa sana loluudhaan koreen keenya loluudhaan hin ta'u jedhan eebba kootiif haa ta'u. Birriin kun birrii nan baasee deemee birrii ijoolleen keenya nyaatanii birrii immoo sireen nu irra bullee eebba kootiif haa ta'u narraa fuudhaa jennaan atuu eebba keenya fudhattee galta birrii kana yoo nuu kennite eebba keenya miitee galta jechuudhaani kanaaf akka yeroo sana horii sana hin kaffalle taasifameera. Namni kun horii nu gaafates hin qabu nus horii kennine hin qabnu.
eebbifamaa. Asumaan immoo kallattumaan faarfataa Taarikuu Tuusaa isin qajeelchaa mee asirratti yaada dabalataa qabaattan. Duraan dursee carraa kennuu keessaniif galatoomaa jechuu barbaada. Haala kamii keessattiyyuu namni tokko tajaajilaaf iddoo tokko deemee tajaajila inni dhuunfaa isaatiin tajaajilu keessatti waldaan kiristaanaa yookaan iddoon inni duraa dhufe suni itti gaafatamummaa waan namni barsiisu yookaan waan namni san dubbatu fudhachuu hin dandeessu. Sababni isaa immoo namni kun nama dhuunfaati nama gahaadha jedhamee tajaajilaaf iddoo tokko deema waan ta'eef bakka deeme sanatti yoo inni dogoggora nama dhuunfaa sanaa ta'a malee dogoggora waldaa ta'uus hin danda'u. Guutumaan guututti maqa balleessiidha jechuu feetan natti fakkaata. Of course waan biraa jechuu dandeenyu maaliif jennaani waan ta'e tajaajila kamiyyuu taanaani ragaa qabatamaayyu qabannaan akka nama tajaajilaa tokkotti yoo wanti sun uumame waan uumame sana abbaan dhimmi sun ilaallatutti dubbachuu qabda malee miidiyaa irratti baatee bara miidiyaan wanta baay'ee fudhatee afarsu kanatti waan dhimma nama tokkoo fuutee tajaajila irratti qabattee gaafa baatu kuni maqa balleessiidha malee tajaajila jedheen fudhadhu waan ta'eef kuni waldaa kiristaanaas bakka bu'u tajaajila sirriidhas jedhee fudhadhu gama kooti. Egaa eebbifamaa mee yaada dabalataa qabaattan asumaan. Amma carraa kennitan galatoomaan jedha. Tajaajilaan tokko akkuma kanaan dura namoonni yaada kennanii akkuma jirutti ta'e tajaajilaan tokko tajaajila deemuu dhiisee ergama biraa akka dabarse kun dhimma dhuunfaa isaatiif ofii isaatii beekamtii argachuudhaaf yookaan namoota akka biraa maqaa gurraachesse tajaajila nama sanii gurraachesse yookaan busheesse ofii isaatii fudhatama argachuudhaaf waan ta'e malee waldaallee waan bakka bu'ee miti. Waldeenni kamiyyuu namni kamiyyuu ergama isaa dhiisee ergama biraatti gaafa deemu tajaajila biyya kanaaf naannawa godina Arsii Lixaatii fi magaalaa Shaashamanneetti dhufee tajaajila guddaa dhaloonni irraa akka fayyadu. Qilleensi biyyaas ta'ee akkasumas lafti kunis akka eebbifamtu abaarsi irraa akka cabu godhame kan isa kana gurraachessuudhaan waan ta'e malee maqaa namaa gurraachesse tajaajila kana gurraachesse ofii isaatii fudhatama argachuu waan godhe malee kun waan eenyuyyuu bakka hin buune dhimma dhuunfaa isaatii jedhe. Eebbifamaa Waaqayyo hunduma keessanuu haa eebbisuu. Walumaa galatti maqa xureessiin akkasii kun namoota dhuunfaadhaan kan darbu kun utuu hafee obboleessa keenya obboleettii keenya kan biraa maqaa balleessuu irra utuu kadhannee fi miidiyaatti yeroo finnu lallabaa tokko yookaan paasterii tokko yookaan luba tokko yeroo waldaa miidiyaatti finnu absaa jirraa miidhaa jirra. Yoo kadhanneef oolchaa jirraa yoo gorsine oolchaa jirraa keessoodhaan yoo itti himne oolchaa jirraa jechuudha. Nama sana du'arraa hambisaa jirraa jechuudha. Kanaaf miidiyaa marsarii kanarratti kana fayyadamuun odoo olumaa galma irra ta'e gaarii ta'a. Namni Waaqayyoo fi waldooleen nuyi asitti afeerre kuni gocha amma miidiyaa irratti afarfamaa jiruuf deebi'aa jiru keessa barsiisa isaatiin haa ta'u, ergaa dubbateen haa ta'u, kadhata kadhateen haa ta'u, waan namoonni hubannaa hin qabne tokko tokko maqa xureessiidhaan hojjetan keessa akka inni hin jirre waan arginirraa dhugaa ba'uu nan barbaada jechuudha. Akka nama tokkootti, akka tajaajilaa tokkootti jechuudha. Marii guyyaa har'aa gaggeessineef eebbifamaa Waaqayyo isin haa eebbisu. ሰላም ሰላም ውድ ተመልካቾቻችን የጌታችን ሰላምና ጸጋ ይብዛላችሁ እያለን ዛሬ በአንድ ርዕሰ ጉዳይ ላይ ለመወያየት እንግዶችን ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ። እንግዶቻችን ራሳቸውን ያስተዋውቃሉ። እኔ ስሜ ቄስ ግርማ ለገሰ ይባላለሁ። ሻሸመኔ አፋን ኦሮሞ መካነ ኢየሱስ መሪ ቄስ ነኝ። በምዕራብ አርሲ ዞን ደግሞ የካውንስላችን ምክትል ሰብሳቢ ነኝ። ስሜ ኤስ ዋቅጅራ ሙልጌታ ይባላለሁ። ቢፍቱ ሻሸመኔ መካነ ኢየሱስ መሪ ቄስ ነኝ። ተጨማሪ ደግሞ የሻሸመኔ ከተማና አካባቢ የካውንስል ዋና ጸሐፊ ነኝ። እኔ ስሜ ገመቹ ቴፎ ይባላለሁ። የመካነ ኢየሱስ አፋን ኦሮሞ ሻሸመኔ የሽማግሌ አባል ነኝ። እኔ ስሜ ዘማሪ ታሪኩ ቱሳ ይባላለሁ። በሻሸመኔ ቶታል ሙሉ ወንጌል በዝማሬ ነው የማገለግለው። ውድ ተመልካቾቻችን ቀጥታ ወደ ርዕሰ ጉዳያችን እንገባለን። እንግዲህ የካቲት 13 እስከ 16 በ2017 ልዩ የሆነ ታላቅ ክሩሴድ በሻሸመኔ ከተማ ተደርጎ ነበር። እንግዲህ ይህ መንፈሳዊ ክሩሴድ ሲደረግ ብዙ ሰው ተባርኮበታል። አዳዲስ ነፍሳት ድነዋል። ይህንን አያይዘን ስናወራ በዚህ ክሩሴድ ላይ እነማንን እንደጋበዛችሁ ለተመልካቾቻችን
ማብራሪያ እንድትሰጡ እጠይቃቸዋለሁ። የሻሸመኔ ከተማ ካውንስልና በምዕራብ አርሲ ዞን ካውንስል ተባብረን በቲቪ አራራ ነቢዩ መሰረት አገልጋይ ጋብዘናል። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። ተጨማሪ ሀሳብ አላችሁ? አዎ እንደተነገረው የአራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን እንደዚሁም ነቢይ መሰረት ታዬ የካቲት 13 እስከ 16 ወደዚህ ተጋብዞ ነበር። ወደዚህ ከመምጣቱ በፊት ሻሸመኔ ከተማ ካውንስልና የአርሲ ዞን ምዕራብ አርሲ ዞን ካውንስል አብረን ሀሳቡን ካመጣን በኋላ ተነጋግረን ተወያይተን ጸልየን ከእግዚአብሔር መረጋገጫ ካገኘን በኋላ ወደ አራራ ዋቀዮ ደብዳቤ እንዲላክ ነው የተወሰነ። ከዛ በኋላ ከነሱ እጄ ሀሳቡን ሰምቼ እንዲመጣ ደብዳቤ ይዤ የሄድኩት እኔ ነበርኩ ማለት ነው። በሰዓቱ ወደ አራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን እጄ ደብዳቤውን የሚመለከት አካል አለ። ስለ ኮንፈረንሱ ላይ የሚሰሩ ራሳቸውን ስራ ድርሻ የወሰዱ አገልጋዮች አሉና ከነሱ ጋር ከተነጋገርኩኝ በኋላ ደብዳቤ ለነሱ ሰጥቼ ተመለስኩ። ይሄንን ለመናገር የፈለኩበት ዋና ምክንያት እሱ ስልክ በሴኩሪቲ ነው የሚያወራ፣ እሱ ስልክ አያነሳም ተብሎ ሚዲያ ላይ ሲወራ ስለነበረ ነው ይሄንን ጠቅሼ የሚያወራው። ቀጥታ ከነቢዩ መሰረት ጋራም ተገናኝቼ አውርቼ ያለው ስለ ኮንፈረንሱን ሀሳብ አካፍያለሁ። እሱም ከናንተ እንደ ሰው ሀሳብ ተቀብያለሁ፣ ግን ስለተቀበልኩ አልመጣም። ምክንያቱ ጸልዬ ከእግዚአብሔር ሀሳብ ካገኘው እግዚአብሔር ሂድ ብሎ ርዕስ ከሰጠኝ ነው ሻሸመኔ መጥቼ ማገልገል የሚችለው ብሎ ሀሳብ ሰጥቶኝ ነበር። ይህንን ሀሳብ ላይ እኛን ተስማምቴ መጥተን ወደ ጸሎት ገባን። ጸሎታችን ቀጠል። ከአንድ ዓመት በኋላ በቃ እግዚአብሔር ወደዛ እንዲመጣ ሀሳቡን ስለሰጠኝ መልእክት ስለሰጠኝ እመጣለሁ ብሎ ነገረን። ጌታ ብስቶ ይባርካችሁ። በተለያየ ሚዲያ ላይ በአሁኑ ሰዓት እየተዘዋወረ ያለው አንድ ግለሰብ ከነቢይ መሰረት ታዬ ጋር ተጋብዤ እንደውም ወደ መሰረት ታዬ ደውዬ ወደዛ ፕሮግራም ለማሄድ አንዳንድ ነገሮችን እናስተካክላለን፣ ለምን አንገናኝም ብዬ አውርቼዋለሁ እምል ከነቢይ መሰረት ታዬ ውጪ በቃል አገልግሎት የተጋበዘ ወይም ደብዳቤ የሰጣችሁት አገልጋይ የለም። ራሳችሁን ፈትሻችሁ እርስ በርስ ትተዋወቃላችሁ ወይ? በዚህ ላይ ማብራሪያ እንድትሰጡበት እጠይቃለሁ። የሚገርም ነገር በሰዓቱ ለአገልግሎት ተወያይተን የወሰንነው ደብዳቤ ወስደን እየጠራን ነው። አንድና አንድ ነቢይ መሰረት ታዬ እና አብሮት የሚያገለግሉ የአራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያን አገልጋዮች ናቸው። በተጨማሪ ዘማሪዎች ናቸው። ዘማሪዎችም ደግሞ እንድንጠራ እድልም ሰጥቶን ነበሩ። በዛውም እነሱም ጠርቶ ነበሩ። ዘማሪዎችም አብረን ተነጋግረን በጋራ ነው የጠራን ነው። ከዚህ ውጪ እኛ ከነቢይ መሰረት ታዬ ጋር የጠራን የጋበዝን አገልጋይም አልነበረም የለንም። እንግዲህ አጭር መልስ መልሳችኋል። ሚዲያ ላይ ለሚዞሩ የውሸት ወሬዎች ለነሱ መልስ ይሆናል ብዬ አስባለሁ። ምናልባት አንድ የቀረችኝ ጥያቄ ያለችኝ ይሄ ግለሰብ 70,000 ብር በባንክ ሳያስገቡ እኔም ሆነ ነቢይ መሰረት ታዬ ወደዛ ክሩሴድ እንደማይመጡ እርግጠኛ ሆኖ በአንድ ሙሉ ወንጌል አጥቢያ ውስጥ ይሄ ግለሰብ አውርቷል። ይህንን አያይዞ በዚህን ሰዓት በሶሻል ሚዲያ ላይ ነቢይ መሰረት ታዬ ያለ ገንዘብ ወደዚህ ክሩሴድ አልመጣም ብሎ ለእናንተ የተናገረው ቃል ካለ ወይም ሀሳብ ካለ ለህዝቡ ማብራሪያ ብሰጡበት። ነቢዩ መሰረት ታዬ ለእኛ የጠየቀ ገንዘብ የለም። ቅድም በኦሮምኛ ተነጋግረናል። እኛም የሰጠ ገንዘብ የለንም። ምናልባት ሰውዬ በሌላ ኬዚ በግላዊ ጉዳይ ሆኖ በቤተ ክርስቲያኒቱን የሚወክል ሳይሆን በምዕራብ አርሲ ዞን ካውንስልም ሆነ በሻሸመኔ ከተማ ካውንስል የሚወክል ሰው ሳይሆን የራሱን ሐሳብ የራሱን የስም ማጥፋት ስለተናገረ ነው እንጂ ካውንስሉ ከመጀመሪያ እስከ መጨረሻ ተከታትሎ እየሰራን የ2 ዓመት አጀንዳ ነው
የ2 ዓመት እቅዳችን የሆነው በዚህ የተጠየቀ ገንዘብም የለም፣ እኛም የሰጠ ገንዘብ የለም። በጣም ጥሩ። ምናልባት ለትራንስፖርትም መምጫም ይሁን ወይም አገልግሎቱን ካገለገሉ በኋላ ለትራንስፖርት ብላችሁ የሰጣችሁት በእናንተ በኩል የሰጣችሁት ገንዘብ አለ ወይስ እሳቸው ራሳቸው በተለያዩ የአገልግሎት ዘርፍ ላይ እናንተን አግዘዋል ወይስ እናንተ ለሱ የሰጣችሁት ገንዘብ አለ? ይህን በጣም እያዘንኩ ነው የሚያወራው። ምክንያቱም ሆን ብሎ የአንድን አገልጋይ የአንድን ሰው ስም ማጥፋት ተደርጎ የተሰራ ሴራ ነው እንጂ ነቢይ መሰረት ታዬ ወደዚህ ለማምጣት እኛን የጠየቀ ገንዘብ የለም። መጥቶ ካገለገለ በኋላ ይሄዳለሁ ትራንስፖርት ይሄንን አይል ክፈሉ ብሎ የጠየቀ ነገር የለም። ቅድም እንደነገርኩ እኛ ገንዘብ ሲያንስን ህዝቡን አስተባበርን ገንዘብ እንዲያዋጡ አድርገን ብለን ጠየቅን። አንደኛ ቀን እምቢ አለኝ፣ ሁለተኛ ቀንም ጠየቅን። ምክንያቱ ገንዘብ ስላጣን ማለት ነው። በሰዓቱ እኔ በአገልግሎት ዘመን አገልግሎት ከጀመርኩበት ጀምሬ እስከ ዛሬ ድረስ ኮንፈረንስ ወጥቼ ገንዘብ ጠይቄ አላውቅም። አገልግሎቴ ማበላሻት አልፈልግም። ባይሆን እናንተን በኪሴ ወይስ ደግሞ በገንዘቤ ቢደግፋችሁ ይሻለኛል ብሎ እኛ ሳናቅ ምግብ የተዘጋጀበትና አልጋ ለነሱ የተያዘበት ቦታ ከመናጀሮቹ ጋር ተነጋግሮ የአልጋንና የተጠቀሙትን ምግብ እንዲከፍሉ ሂሳብ ሰርቶ ነበር፣ ራሱ ነብዩ ማለት ነው። እኛ ሰምተን ደርሰን እንደማይሆን በረከታችን ይዘ መሄድ የለበትም። እኛ ተደስተን ኮንፈረንሱ ላይ መፈታት ሆኖ ተጨማሪ አንተ ደግሞ ለእኛ ገንዘብ የምትከፍል ከሆነ በእኛ ላይ በጣም በጣም ነውር ስለሆነ እንድትከፍል አንፈቅድም ብለን ለምንን ከለከል ነው። ከዚህ ውጪ ነቢይ መሰረት ከአብሮት ከሚያገለግሉ 85 አገልጋዮች እና ተጨማሪ ከሹፌሮች ጋር 90 ከሚሆኑ ሰዎች ጋር ወደዚህ ሲመጣ ከዛ ወደዚህ ሲመጡ አዲስ አበባ ነው ያደሩ። ለዛ አልጋም ምግብም ተመልሶ ሲሄዱም አዲስ አበባ ነው ያደሩ። አልጋም ምግብም ተጨማሪም ትራንስፖርቴሽን ለ85 ሰዎች ኮንትራት ይዞ ደርሶ መልስ ከነነዳጁ ወጪ ሙሉ የሸፈነ ወደ 2 ሚሊዮን የሚጠጋ ብር ወጪ አውጥቶ መጥቶ እኛን አገልግሎ ተደስቶ እኛም ተደስተን የሄደበት አገልግሎት ነው ያገለገለ። ሆን ብሎ ስሙንና አገልግሎቱን ማበላሻት፣ የግል ምኞቱን በሱ ላይ መፈጸም። አንዳንድ ጊዜ አንተ ያሰብከውን የማይሆንልህ ከሆነ ሆን ብለህ ወንድሜ ላይ ስም ማጥፋት ትሰራዋለህ። ይሄ ደግሞ በሀገራችን የተለመደ ነገር ስለሆነ እኔ በዚህ ላይ በዚሁ ራሱ ለወንድሞቻችን፣ ለፓስተሮቻችን፣ ለወንጌላውያን፣ ለቄሶች፣ ለቤተክርስቲያን መሪዎች በዚህ ሀሳብ ሰጥቼ የሚሄደው ሚዲያ ላይ ወጥተን አገልጋዩን ቢያጠፋ እንኳን ሚዲያ ላይ ስሙን ባናበላሽ ባናጠፋ በእኛ እጅ ባይሞት ባይሰበር በውስጥ አዋቂነት ብንጸልይለትና ብንመክረው ገንዘብ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ወንድማችንና እህቶቻችንን በዘመናችን በጣም የተለመደው ሚዲያ ላይ ፍሪ ሚዲያ ስላገኘን ሚዲያችን ብዙ ቁጥጥር ስለሌለን ሚዲያ ላይ ወጥተን እርስ በራሳችን ማሰዳደብ፣ እርስ በራሳችን ማተቻቸት ነው የሚበዛው። ይሄ ከኢየሱስ አገልግሎት በኢየሱስ አገልግሎት ውስጥ አልነበረም። ኢየሱስ ክርስቶስ የወደቀውን ያነሳ 7 ጊዜ ይወድቃል 7 ጊዜ ይነሳል ብሎ ለአንድ ሰው 7 ጊዜ እድል ሰጥቷል ይነሳል ብሎ። እኛ ደግሞ በአንድ ነው የምንገለው፣ በአንድ ነው የምናጠፋው። ስለዚህ ይሄንን ልምድ ብንቀንስና ለተሳሳቱ ሰዎች ብንጸልይ ጥሩ ነው፣ ብንመክራችሁ ጥሩ ነው። ወንድማችን ነቢይ መሰረት ታዬ ምንም መጥቶ በአገለገለበት ሰዓት እኛን ገንዘብ አልጠየቅም፣ እኛ ገንዘብ አልሰጠንም። የተደራደረ ድርድርም የለም፣ የነገደ ወንጌልም የለም፣ ወንጌልን እየሸቀጠ ነገርም የለም። እዚህ መጥቶ ከዛ ይዞ መጥቶ እዚህ የነገደ ነገርም የለም። ማቴሪያልም ቁሳቁሶችም ይዞ አልመጣም። ትክክለኛ ንጹህ ወንጌል ነው የሰበከው። ተጸለየ፣ ለተጸለየለት መፈታት ሆነዋል። ሽባ ተተርትረዋል፣ ይሁር በርተዋል፣ ዱዳ ሰምተዋል። በዚሁ ላይ ደግሞ እግዚአብሔር በሱ በኩል ነው የተናገረውን በአንድ ሳምንት ውስጥ ብዙ ድንቅና ተአምራቶችን ሆነዋል ማለት ነው። እኔ ቆሜ የሚመሰክረውና የሚያወራውን እስከሚያውቅ ድረስ ይሄንን ነው። ስለዚህ ብንመካከር ጥሩ ነው ይላሉ። ጌታ አብዝቶ ይባርክ። ቄስ ዋቅጅራ ሙሉጌታ በዚህ አያይዘን ምናልባት ወንድማችን ዘማሪ ታሪኩ ቱሳ በአንድ በኩል የኢትዮጵያ ሙሉ ወንጌል ቤተክርስቲያን ውስጥ ለረጅም ዓመታት የሚያገለግል በሳል የሆነ አገልጋይ ነውና ምናልባት በዚህ ዙሪያ ላይ ይሄ ግለሰብ ያወራውን
ሙሉ ወንጌልን ተክቶ ወይም ወክሎ ነው ያወራውስ ወይስ ስም አጥፍነት ነው ወይስ እውነታው የቱጋ ነው? በዚህ ጉዳይ ላይ ምናልባት ተጨማሪ ሐሳብ ካለ። በእርግጥ በዚህ ጉዳይ ላይ ብዙም ተጨማሪ ሐሳብ መሰጠው ነገር የለኝም። እዚህ ነቢይ መሰረት ታዬ ሻሸመኔ መጥተው ባገለገሉበት ወቅት የነበረውን ነገር ሁላችንም እዚህ የነበርን ሰዎች እናውቃለን። በጣም የሚገርም የእግዚአብሔር እጅ የተገለጠበት ፕሮግራም ነበረ። ለሻሸመኔ ደግሞ ለዚህ አካባቢ ትልቅ በቃ ታሪካዊ ፕሮግራም ነበረ። አይደለም ለሻሸመኔ አካባቢ ከቦረና፣ ከጉጂ፣ ከስዳማ፣ ከባሌ፣ ከብዙ አቅጣጫ ከደቡብ ከብዙ ቦታ ሰዎች መጥተው የእግዚአብሔርን እጅ የእግዚአብሔርን ተአምራት ያዩበት ጊዜ ነበረና ያንን ነገር ዛሬ ላይ አንስቶ እንደ አዲስ የሆነ ነገር ማውራቱ በራሱ ለኔ ተጨባጭነት የሌለው ነገር ነውና ፕሮግራሙ ከተካሄደ ኦልሞስት 1 ዓመት እየሆነው ነው። የ1 ወር ከምናምን ጊዜ ነው የሚቀረው፣ ዓመት ልሞላው ነው። ዛሬ ላይ ደግሞ ያንን ነገር ማውራት በራሱ ትክክለኛ አይደለም። በሌላ በኩል ደግሞ ይሄንን የአንድን ሰው የአንድን አገልጋይ ንግግር ከቤተ ክርስቲያን ጋር አያይዞ ማየት ራሱ ትክክል አይደለም። ይህ ሰው አንድ ግለሰብ ነው። ምናልባት በአባልነት የሙሉ ወንጌል ቤተክርስቲያን አባልና አገልጋይ ስለሆነ ይሄ ሰው ሙሉ ወንጌልን ይወክላል ወይ ደግሞ ማለትም አይደለም። ከሌላውም ቤተክርስቲያን ቢሆን አንድ ግለሰብ ያንን ተቋም ወይ ደግሞ ያንን የእምነት ድርጅት አይወክልም እና ይሄንን ጉዳይ ከሙሉ ወንጌል አገልጋይነት ጋር ማያያዙ በራሱ ትክክል አይደለም እና ይሄ ጉዳይ የአንድ ግለሰብ የግል ጉዳይ ነው ሙሉ በሙሉ ማለት የሚቻለውና ሰሞኑን ሚዲያ ላይ እየተዘዋወረ ያለው ወላይታ አካባቢ አንድ አገልጋይ ይህን ነገር ባወራው ጉዳይ እኔ የግለሰብ አቋም ስለሆነ ከቤተ ክርስቲያን ጋር የሚያያዝ ጉዳይ አይደለም ብዬ ነው ማስበውና እኔ ጋር ያለው ሐሳብ ይሄ ነው። በአጭሩ እኔ አሁን ይሄን ነገር የማወራው እኔ ራሴ በግሌ ነው። ሙሉ ወንጌልን ወክዬ ወይ ደግሞ ሙሉ ወንጌል ወክላልካኝ አይደለም። ያ ማለት ግን የሙሉ ወንጌልን አቋም አውቃለሁ። ያ ምን ማለት ነው? ሙሉ ወንጌል እስከ ዛሬ ድረስ ነቢይ መሰረት ታዬ ላይ ትክክለኛ ነቢይ አይደለም የሚል መግለጫ አውጥታ ስላላየውኝ አንድ ግለሰብ ያወራውን ነገር የሙሉ ወንጌል አቋም ነው ብዬ መውሰድ አልችልም። ስለዚህ በአጭሩ ይህ ጉዳይ የግለሰብ ጉዳይ እንጂ የሙሉ ወንጌልን አቋም የሚገልጽ ነገር የለም። ዘማሪ ታሪኩ ቱሳ እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርኪ። ተጨማሪ ሀሳብ ካላችሁ በዚህ ጉዳይ ላይ? በዚህ ጉዳይ ላይ ንማሞች አንስተዋል። እኔ አጭር ነገር ነው የሚያነሳው። አገልጋይ ሙሉ ወንጌልን ተክቶ ሳይሆን በራሱ አቅዶ የነቢዩን ስም ማጥፋት የተነሳ እንጂ ሙሉ ወንጌልን ወክሎ አይደለም። ሙሉ ወንጌሉም ይሄ ሁሉ ነገር ሚዲያ ላይ ወጣ ይሄ ነገር ሚዲያ ላይ ሀሳብ ስጣው ብለው የተሰጠነው ነገር አይደለም። ራሱ እቅድ በራሱ ተቀባይነት ማግኘት ፈልጎ ነው እንጂ። ስለዚህ የግለሰቡ ሀሳብ ሙሉ ወንጌልን አይወክልም። እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርካችሁ። እንግዲህ እንግዶቻችን ምሉት ሀሳብ ካላቸው መጨረሻ ላይ ለህዝቡም ሆነ ለነቢይ መሰረት ታዬ እንዲሁም ሶሻል ሚዲያን ለምትጠቀመው ህዝብ የምታስተላልፉት መልእክት ካለ በዚህ ጉዳይ ላይ? የመጨረሻ ሐሳቤው ብዙ ጊዜ ቤተክርስቲያን ሰው ሲጠኝ ብላ ትጸልያለች። እግዚአብሔር ሰው እንዲያስነሳ ትጸልያለች። ከተጸለየ በኋላ እግዚአብሔር ሰውን ያስነሳል፣ በተለያየ ጸጋ ማለት ነው። ሰው ተቀብቶ ከተነሳ በኋላ ወደ አገር፣ ወደ ከተማ፣ ወደ ተለያየ ምድር ሄዶ ሲያገለግል በዘመናችን ግሎባላይዜሽን የተስፋፋበት ዘመን ውስጥ ነው ያለ ነው። ከዚህ የተነሳ አንድ ሰው ባገለገለ አገልግሎት ሚዲያ ተቀርጾ ጉድለቱን ቅድም እንደተናገርኩ ድካሙን ብዙ አንጻር ብርታቱን ብዙ ጊዜ ሚዲያ ላይ አናገኝም። አይዞ እግዚአብሔር እየሰጠን ሰው ነው፣ እግዚአብሔር ያስነሳን ሰው ነው፣ ለዚህ ሰው መጸለይ ያስፈልጋል፣ እንደግፎ ለሀገራችን፣ ለከተማችን፣ ለምድራችን የሚጸልይ ሰው ነው ብሎ ሰውን የሚያነሳሳና የሚያበረታታ ብዙ አይታይም። ስድብ፣ ትችት ነው የሚታየው። ስለዚህ በዚህ በኢትዮጵያችን ብቻ ሳይሆን በአገራችን በምድራችን ላይ ያለው ሁሉ ቤተክርስቲያን የተለያዩ ዘርፍ ላይ የሚያገለግሉ አገልጋዮቻችን፣ አሁንም ቅድም ተጠቀስኩ ፓስተሮቻችን፣ ቄሶቻችን፣ ወንጌላውያን በተለያየ ዘርፍና በተለያየ ጸጋ የሚያገለግሉ ዘማሪያን ለእርስ በራሳችን ብንጸልይ ይሻላል፣ ብንመካከር ይሻላል። የተሳሳተውን ሰው ደግሞ ብንጸልይለትና ብንመክር ደርሰን ብንገስጽ እንኳን በመንፈሳዊ አባትነት ማለት ነው። ይሄን ብናደርግ እርስ በራሳችን
ብንደጋገፍ አይዛቦችን ወደሚደነቅ ብርሃን ማምጣት እንችላለን። ስለዚህ እኔ እንደግሌ ነብይ መሰረት ታዬን ዘመኑን ህይወቱን አሪ ዘመኑን እግዚአብሔር ይባርከው። እንደገና እግዚአብሔር ከዚህ የበለጠ ጸጋ ይጨምሮ። ሰዎች ስለታቹክ ሰዎች ስለሰደቡ አገልግሎትን አይደናቀፍ። አይዞ በርታ ታክቴ ጸልይ። ለአገራችን ለምድራችን ለኢትዮጵያም ለተለያዩ ድክመት ውስጥና ችግር ውስጥ ያሉ እድም ከዚህ በፊት ስታደርግ እንደነበርከው እንዲሁ እንድታደርግና በእግዚአብሔር ፊት እንድትቆይና ከእግዚአብሔር ጋር መገናኘትን እንድትቀጥል በዚሁን በተከበረ ጥሬንና የተከበረውን ሐሳቤን ለአንተም ለአራራ ዋቀዮ ቤተክርስቲያንም ለተለያዩ ቤተክርስቲያኖቻችንም መልእክትን ማስተላለፍ ይፈልጋለሁ። ለወደቀ ሰው ለተሳሳተ ሰው እንጸልይ እንደግፍ ብዬ መልእክትን ማስተላለፍ ይፈልጋለሁ። ሁላችሁንም ጌታ አብዝቶ ይባርካችሁ። ርዕሰ ጉዳያችን ጨርሰናል። ተባረኩ።